Ashama akkam hordoftoota kiyya bakka itti nageenya sinaa qabu jechaaras viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanaalii kana faarta ta'uu jiraatan subscribe gochuun dagatinaa mallattoo notification tuqaan isin jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa haga dhumaatti na faana tura. እንዴት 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 ማለት ነው? አሜሪካ እንዴት ደፍራ የታይዋንን ምድር ትቆጣጠራለች? ቻይና ሚያው ያ ኩያ ጎ ታይዋን ኒኩሌር ዙም ጋያ Namicha kana beektu yoo ta'e pirezidaantii Maammee Maammeedha. Finfinnee Baalee irraa kan ofiin jedhu jechuudha. Ani bulchaa Finfinnee ta'e of waamaa waan kana paartiis uummatee turan itti fakkaata miidiyaa baay'ee irratti dhiyaate. Haasaan isaa yeroo baay'ee faniidha baay'ee nama kofalchiisa. አልደፈረችም ቻይና ሚያው ቻይና አሜሪካ ታይዋን ሚያው ጃው ልጅ ወይ ሚያ Mee'uu ce'uu ኒውክሌር ቦንጄ ነው ባ ሩሲያ ኒውክሌር ወይ ሆመኛ ዳውን ሚያ በጣም ነው ያስደፈረችን ቻይና። ሲጀመር እኔ ከቻይና ድሮም እኔ በቻይናዎች አልተማመንም። ቻይናዎች ዓለምን ነው ያስናቁት። ኒውክሌር መተኮስ አለባት፣ መምታት አለባት ሴትዮዋ። ቻይና ታይዋን ሁኛው ያ ያው ያው ሊ ጁዌ አሜሪካ ታይዋን ኒውክሌር ሚሳይል ሁንጆ ማያ Pirezidaantii Maammee Maammee beektu. Pirezidaantii Maammee Maammeetu siyaasuma dhiisee koomeedii yookiin waan akka koomeedii hojjete waan nama bohaarsu waan nama kofalchiisu yookiin stand-up comedy fa'aa hojjete uummata keenya irra caalaa kofalchiisuu bashannansiisuu hin danda'adha yaada. عشان برايتك دايما عشان برايتك دايما دايما اخبارك على دايما. Tokkolee cimaa yookiin harata yookiin isatti mana haranitti waan akka wigii qaxaranii balbalatti hidhanii balbala gaafa inni banu wantichi namatti achi ol ka'a jechuudha. Namni kamiyyuu na'uu hin danda'adha yaada. Akkasuma itti kan jaarsa naasisanii. Okay, machaanii jechuudha waan kana dhugan. Bakka baay'ee dadhabaniiru sammuu isaaniitti zooreera jechuudha. Nama du'e fakkaata dhuga. Harree keetu waraabessa kee nyaata. Harreen koo? Ee harree kee. Waraabessa koo moo? Ee waraabessa kee. Waraabessa koo nyaateef. Nyaatu. Nyaatu ka. Gurmaadhiis deebiin ani deebisi booda wal girri girri keessan. Nyaateef. Nyaatu. Deebisaamu. Ee. Maal gochaa harree keen? Waraabessa koo moo? Nyaatu kaa. ስንት ገዛህ? በሱ እሱ ያዝከው አይበቃህም እንዴ? የጉንጭሳ እ ከሱ ሌላ አሁን ልጨምርበት ነው እ ይሄኛውሳ እስኪ አዙረው። Yaaddaniitu kan caatii akka isiin qaarruu guutee asiin ga'u jechuun beekan akkamumti qaamumti namaayyuu akkamii wal keessaa yaa'amu dhugaa afaanumti isaa yookiin maddiin isaa kun miidhamu yookiin danda'ee waan baatu fakkaata. Dhukkuba biraa fakkaata dhukkuba dhiitoo yookiin waan kun itti dhiitee dhukkubaa yeroo fakkaata malee ofiin akkas godhe jedhamee yaadamu kuni. Amma kana garuu caatii baatee jira as keessatti. Boblee dhafa. Warumti caatii qaamu gaafa namicha kana ilaalanii fedhuma caatii qaamumtu keessaa badadee yaada yookiin nama cufa. Gaafa warra akkas akkasii ilaalan warruma seeraan qaamu bareechee maqaamuyyuu warruma qulqullina isaanii eeggatee qaamuyyuu waanuma cufuun natti fakkaata caatiin. Jawaari kan akkas gaara naannee bosona keessa naanna'aa jiru. Suura baay'eetu beena naanna'aa jira social media kanarra. Suuranni ispoortii ispoortii natti fakkaata yookiin qaama hir'isuuf haa ta'u akkas gaara kanarra yookiin baraa kana keessa deemaniiti gaara yaabaniiti kan isaanii deemsa yookiin sochii qaamaa gochaa jiranii. Baay'ee guyyaa shaniin fume qaama natti fakkaata yookiin guyyaa sadaffaa natti fakkaata. Sun viidiyoo yeroo sana fudhatamedha namoota wajjin jirantu waraabe. Weessisuma Nagari na supin. Ija si waan wallahi. Namni yesuus kabajaa kabaja. Kabajami. Maana dubbate. Maana dubbate. Maana dubbate. Maana dubbate. Lola sirriisu kun lolatti wal jaallatanii wal lolan tokko jiramni akkasumatti fakkaata. Wal miidhuus hin barbaadan, wal loluus hin barbaadan. Kun baay'ee muuziqaa bareedaa ture garuu akka isa duraa ho'aan jiru namni ho'isaan jiru waan isaan beeku malee muuziqaa baay'ee bareedaa ture garuu ho'aan jiru baay'ee muuziqaa hojjetame garuu baay'ee qabbanaa'ee jira muuziqaan Andu'aalem ho'aa ture. Yoomiyyuu gaarii sirba baasu baay'ee ho'aa amma garuu xiqqoo muuziqaan kun qabbanaa'aa irratti fakkaata. Mee immoo gara social media yookiin feesbuukii deemneetu Caalaa Bultumee kaleessaa waan jedhe qaba yookiin peejii isaarratti waan hin yaadamne yookiin bakka waan barreesse qaba sanarratti koomentoota nama bohaarsan dhannee daawwannaa jala deemnee waan nama kofalchiisanitti bohaarre deebina. Maal jedhanii omaafee takka hin qabudha. Jabaa Oromoon qabu keessaa nama tokko beekumsa karaa hundaatti hafee hin qabu. Waa'ee saba isaa hin callisu. Oromoo akka tokko ta'uuf waan hin goone hin qabu. Jijjiirama Itoophiyaa keessatti dhufeef gahee guddaa qaba. Jabaa keenya jabeeffachuun dirqama. Dhugaa yoo waliif galchine dhugaan nuuf galti. Dhugaan immoo waaqaa ta'e barreesse. Karaan dura akka inni itti Jawaar fa'aa qeeqaa ture, akka inni itti faallaa isaanii deemaa ture dibeettu amma immoo lafumaa kee qalbii jijjiirrate yaada galagalfate fakkaata. Akkeessiin Jawaariin poosti godhee jira. Koomentootas jalatti koomentii ta'aa jiru immoo mee dubbisnee ittiin bashannanna yookiin bohaarra. Where is comment? Ha'uuzi billaahi maali maalin argaa jira? Yusuf Jamaali. Taayeen isaa ma postota. Simoo suutuma jeebi'aa jirta aabbee. Ija kooti moo? Ani namanu. Ani namanu. Dhugaa koomentii nama bohaarsan baay'ee jira. Maartaa Sabboontuun amma Jawaariin faarsiteef koonsartiin Ameerikaa sana sisimannamoo. Dhugaa kun koomentii koo hojii wal fakkaata. Anillee dhimma albamichaa sodaattee koomentii godheen ture. Akka qoosaa jechuudha. Kun immoo poostii isaa kanaan duraati. Gulukoosii dhugaa nyaataa otoo hin nyaatin guyyaa 38 yeroo jedhan nama hin qaanessu jedha. Yeroo isaan hidhaatti nyaata lagachaa turanidha kan inni kana barreessaa ture. Isa koomentii jala kakkaafii jiru jechuudha namooti baay'een. Taayyeen isaa immoo poostota dhugu baay'ee isaanii. Maal jetteedha kun asitti suurri kun baay'ee nama faniidha. Maal jettee inni jechuudha bichuunis. Hordoftoota kiyyaa viidiyoon siif qabadhe kana fakkaata akka itti bohaartan akka itti gammaddan abdii guddaan siirra qaba yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura.